dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa. Anaaf balleessee dhiifama naa godhaa. Badii tiyya beekeetiin jira dhiifama naa godhaa. Rabbiin uga yoo badii ta'e beektee yaa Rabbi balleessee na araarmetti Rabbiin nama araarama. Isinummaa hundinuu kanaaf sanii osoo hin jennetti baarii fi fatiyaa osoo hin jennetti hiilli osoo hin jennetti namni hundinuu kakaa nuuriyaa tokkos warri gabbaatee gartee warri gabbaatanii hundinuu miidiyaa gubbaarraa balloon akkana balloon nama gidduu seenee balloon waan isa fokkaanne dalage balloon nama guddaadha balloon waan akkanaa akkamitti dalaga warreettanis galatooma waan isin jettan kanarraa badii tiyya beekee irraa dhaabbe warreen akka duniyaa ta'u warreen gartee gabbaatanii arrabsatileen galatooma badii tiyyaaf na arrabsitanii rakkoon qabu. Ana ammoo badiin duraan itti jiru san gartee irraa deebi'eetiin jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota hordoftoota kiyya. Har'a waan ajaa'ibaa dhiifamaaniin isinii dhufe. Daawwattoota kiyya qalaxee balleesse badii gartee honga hin qabneen balleesse jaarsaa jaartii jidduu seenuus balleesse. Egaa waan haasatummaatii fi waan adda addaatiinis deemuu naa balleesse karaan irra jiru kana irraa hin dhaabbaa. Isin dhageetiin irraa dhaabbaa. Jeetiin har'a isinii dhufee dhiifama afooyinaan illaahi. Namni waan balleesse badii san fi beekee dhiifama je'e akka rabbitti illee bareeda jeetii yaada if yaadadheetiin jira bareetiin jira akka badii tiyya taate kan waan badiirra jiruu bareetiin jira. Dhiifamaan isinii jedha. Daawwattoota kiyya dhiifama. Warreen komantiidhaan dhufee na arrabsee wanni kun sirraa fakkaatu walloo waan kana dhiisi. Jaarsaa jaartii ittuun seeniin iblis jaarsaa jaartii ittuutti hin tahin warri naan jettaniis galatooma. Fudhadheetiin jira. Dhiiseetiin jira. Qaalii keessan dhageetiin jira. Warreen gartee karaa keessaatiin na dhuftanii warreen akka sheekota keenyaa maashaa Allah bal'oo wanni kun sirraa fakkaatu wanni kun bareedaa miti waan kana dhiisii sii fi wanni amma itti jirtu tunii fi wanni ati itti jirtu waliin madaaltu. Ati amma nama guddaa nama gorsu nama namaan deemu nama waan bareedduu dalagu nama gartee walitti yoo namni waliin mufate waliin fayyisu nama gidduu haasa'ee walitti nama fayyisuu danda'u waan amma itti jirtu kana dhiisii. Warra naan jettan galatooma. Baganatti himtan anis obboleessa keessanii qaalii keessan akkuma natti himtanitti dhageetiin jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin baga badiirraa na deebiftan. Obboleessa tokko osoo badii jiru namni gartee badiirraa deebise maashaa Allah waan bareeda jeetii yaada anilleen badii sanirraa deebi'eetiin jira. Anilleen kan isin dhaga'u rabbi godhee deebuun kuni maashaa Allah alhamdulillah rabbil aalamiin isin dhageetiin jira. Badii tiyya dhibbaa dhibbatti beekeetiin irraa garagalee jira. Waan biraa waan koflaa fi taphaa waan babbareedduun isin dhufa malee haasitummaadhaan isin dhufu jaartaa jaartiitu seenee walitti diruudhaan isin dhufu har'a booda naagee jira. Wooma takka gartee waan fofokkattuullee takka isin dhufu waan babbareedduun waan nama kofalchiisaa waan akka komodiitii fi diraamaa fi waan adda addaatiin waan gartee ijoolleellee walitti qabeellee taphachiisu waan babbareedduun waan isinirraa gammaddaniin isinii dhufa malee haasitummaa takka hoo waan gartee akka dura dalagee kanaan isin dhufu dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa. Anaaf balleessee dhiifama naa godhaa. Badii tiyya beekeetiin jira dhiifama naa godhaa. Rabbiin uga yoo badii ta'e beektee yaa Rabbi balleessee na araarmetti Rabbiin nama araarama. Rabbiin illee na araaramu. Badii nama dura dalagee beektaniin gartee nama haasitummaa jettuu seenillee taniin jaarsaa jettii jettuu seenillee Rabbi na araaramu. Isinillee gaha. Dhiifama naa godhaan isin ja'a. Dhiifama Rabbi jecha akka kiyyallaa'ina ani bada. Akka kiyyallaa'ina ani badaadha. Rabbi jecha dhiifama naa godhaa. Isinuu nam tokko hogguu barreessan bal'oo wanni kun sirraa fakkaatu Rabbiin si haa qajeelchu.
wanni kun namarraa deemuu jira naan jettanii akkasumattuu wanni kun namarraa deemuu jira malee wanni irraa hin deemu anaa wajjin deemu warri gartee si wajjin deemu dhaabii wanni kun si fakkaatu dhaabii jettanillee galatooma bakka naa himtanii warreen komentii barreeffamaa gartee bal'oo wanni kun si fakkaatu wanni kun si wajjin deemu dhiisi obboleessa kiyya jaasaa jaattii duubayi warra naa jettanis galatooma warri komentiidhaan barreessanii na arrabsanii naa himtaniis illee galatooma batiitiyyaaf na arrabsitan nin beeka fudhadheetiin jira akka batiitiyyaa na arrabsitan galatoomaan isiniin jedha anilleen isin dhagee waan kanarraa dhaabbeetiin jira dhiifama naa godhaa namni hin balleessine hin jiru rabbi malee namni hin balleessine hin jiru ilmi namaa ni khalaxaa ilmi namaa waa ni balleessa garuu qabatii fi beekee dhiifama naa godhaa jiru bareeda jeetii yaada akka kiyyatti ani balleessitiin jira batii hangana hin jabne balleesse dhiifama naa godhaa nama jettuu seenuu fi jaarsaa jaartittuu seenuus batii kiyya asumaanuu daawwattoota hordoftoota kiyya dhiifama naa godhaa hanji asumaanuu dhiifama naa godhaa badii balleessitiin jira dhiifama naa godhaa anilleen kana arrabsee fi kan gartee na jaalatee fi kan gartee waan kana natti hime hunda galatoomaan isiniin jedha suniifuu dhiifama naa godhaa dhiifamaan isinirraa barbaada nama hundallee kan inni itti balleessallee dhiifama naa godhaa osoo kanaaf isan hin jenne guutummaan keessanuu rabbiif jecha yoo rabbii dhageessan rabbiif jecha dhiifama naa godhaa yoo rabbii jecha kan dhiifama naa godha ta'e isin biratti haftu dhiifama naa godhaa rabbii tokkichaadhaadha dhiifama naa godhaan isin jaa isinummaa hundinuu kanaaf sanii osoo hin jennetti baarii fi fatiyaa osoo hin jennetti hiilli osoo hin jennetti namni hundinuu kakaa nuuriyaa tokkos warri gabbaatee gartee warri gabbaatanii hundinuu miidiyaa gubbaarraa balloon akkana balloon nama gidduu seene balloon waan isa fokkaanne dalage balloon nama guddaadha balloon waan akkanaa akkamitti dalaga warreettanis galatooma waan isin jettan kanarraa badii tiyya beekee irraa dhaabbe warreen akka duniyaatu warreen gartee gabbaatanii na arrabsatileen galatooma badii tiyyaaf na arrabsitanii rakkoon qabu an ammoo badiin duraan tiiru san gartee irraa deebi'eetiin jira irraa ta'uu bodheetiin jira isinummaan hundinuu asumaan dhiifama naa godhaa hin jedha an isinitti hime yoo dhiifama naa godhuu baattan rabbii tokkichaa yoo dhiifama naa godhuu baattan isiniif beeka yoo rabbii tokkicha sodaattan yoo rabbii tokkicha beektan isin hundinuu dhiifama naa godhaa jee dhiifama naa godhaa yoo dhiifama naa godhuu baattan min Allah rabbi irratti isin dhiisatin jira yoo dhiifama naa godhuu baattan rabbi irratti isin dhiisatin jira an hundumaafuu kan itti balleessallee dhiifama godheef guutuma isaaniitu dhiifama godheetu jira dhiifama godheetu jira isinis dhiifama naa godhaa isiniin jedha har'a addunyaa biroo akiraadha waan akkanaa dalaguun narraan hin mallee waan akkanaa hulii ittiin deebi'u diraamaa adda addaatii fi koomedii adda addaatii fi waan gartee babbareedduuniin waan nama hin toone waan haasitummaa hin taane waan jaarsaa jaartiituu hin seenne waan babbareedduun isinii dhufaa waan akka piraankii fa'aa akka koomedii fa'aa akka diraamaa fa'aa waan kanaaniin isinii dhufaa waan nama hawwatu waan nama kofalchiisu waan isinillee ittiin irraa gammaddan kanaan isinii dhufaa waan akka amma dura dalagee kana takkaan isinii dhufu yoo rabbi jedhee inshaallah asumaanuu dhiifama naa godhaa isiniin jaa dhiifama naa godhaa batiitiyya dhiifama naa godhaa batiitiyya fi beekeetiin jira guutummaan keessanuu akka kiyyaan laayina ani badaadha akka kiyyaan laayina rabbiif jecha dhiifama naa godhaan isiniin jedhe dhugumatti akka balloo hin laayina balloon sheexaanas ta'e haasidas ta'e nama jidduttis haasidummaa yaade nama dabaasuus jaarsaa jaartee dabaasuufis yaade sun hundaa'u alhamdulillahi dhiiseetiin jira warri gartee jaarsaa jaartee wal mufatees rabbii walitti haa fayyisu an dhiiseetiin jira keessa baheetiin jira dhiifama naa godhaa waan akkanaa ittiin deebi'u arrallee borullee